teessee kana kana jajjattee nama ajajuu, kana ajajuu, san ajajuu, gurraacha ajajuu, diimaa ajajuu. Ani kana kanan si barsiise dadhabee, kanaaf ati gannaa deebitee hojii hin taane hojjechuudhaaf beellama naa qabattee asan nan dhufa, achi nan dhufa jette. Ani immoo kanaa miti. Hojii mootummaa dhuguma na barsiifte, waan hundumaa naa guutte na barsiifteerta. Ogummaan baradheen imaataadhaan gurmaa'ee bakka guddaa ga'a. Waan xinnoo irraa ka'anii imaataadhaan gurmaa'anii namoota meeqa iddoo gurguddaa kan ga'an, waa meeqa waa meeqa argaa jirtu. Amma dhiisiiti. Anis kanaaf ani malee waan biraatti. Amma narraa deemi. Eh? Manarraa deemi. Sirumaa moo, abbaa? Ee, obboleettii tee ishii cimtuu sana achi dhaqiifiiti. Kafana faa miiccii fi uffata ishii dhiqii, mana faa sirriitti haxaayii fi oddoo ishii eegi. Teettanuma bakka tanaa gadi hin jiru, bayi, deemi narraa. Abba. Deemi. Garuu gaa. Deemi, kan biraa gatii maal qabdaa miti salphata. Hey, wayye gadi galoo wayii ollaa waan jedha, inni gadi naa bu'a, salphina kun. Eessaa dhufta immoo ganamaan? Qirca fideen dhufeera ka. Ha? Qirca fideen dhufeera. Qirca qoosinati qirca? Ee. Eebade, eebade, salphadhe. Salphinni kan maali? Salphina maal qaba qirca fidanii Du'ee dhufuun? Nama qaanii ta'e ani. Otu otuma nani jiruu nama qaanii ta'e, salphadhe. Eh? Qaanii maal qabaa, yoon dhaqee fide rakkina qaba? Ofii abbaan Kumsaa achi jiru. Ee, jiru. Ee. Inuman badde, inuman salphadhe. Dhaabanoo. Jira inni. Yaa qaanii koo. Yaa qaanii koo, du'ee so. Maali qaaniin isaa, rakkinni isaa maal qaba, waan ani fide rakkina qaba? Mee dhiisisa. Otoo nani jiru, otoo nani mana jiru, manuma jireetteeni. Ee, mana jira, mana eegaa jiran jedheen. Tanuma kana keessa maal jedhee raadhatee nama keessa deema gaa. Maaluma jedheen nama keessa deemaa, nama bira gaagaa jaran. Yaa qaanii, yaa salphina koo. Maal hojjetetteen? Maal hojjeta? Mana eegaa jira, mana keessa. Iddoo hojjetaa jiraan jettuun ire. Hin oolaare. Maal kana kaa? Waaqa hin oolu. Ati maqaa koo nyaachuudhaaf siin jedhe, nyaachuu barbaadde maqaa koo. Maqaa maaliin nyaadha? Amma dheengadda daagaan hojjedhettee uummata wajjiniin baatee naachi naa oolte. Gaafasis namni si gaafannaa mana jiraa jetteen. Har'as immoo manuma jiraa naan jetteen, qirca naaf iddee dhufte. Rakkina hin qabu. Kanaafuu Nama maarree iddoo koo bu'i, hojjedhu. Dhiiraaf dubartii hin qabu. Qirca Hoodhu. fiduunis daagaa hojjechuunis dhiiraaf dubartii. Hoodhu gaa surree kiyya, hoodhu. Maalin irraa godha? Hoodhu baafa. Maalin irraa godha surree kee? Kaawwadhuuti, bayi gaa, deemi, kaawwadhuuti. Kanas si hafe. Kan si Dhageessee hafetu kana. Surree ta'ee shinshinii ta'ee addaan hin jiru. Hojiidha kan nama guddisu. Ee, hojiidha. Ee, rakkina hin qabu. Rakkina hin qabu sin jedhee, hoon dhaqee fide foon kanas, hoon daagaas dhaqee qote ummata wajjiniin, ati yoo ba'uu didde, yoo na jedhe rakkina qaba. Maqaa koo jedhi kaa nyaadhuuti, maqaa koo qottaf gootee nyaachaa jirta, wajjiniin hin jiraannu yookaan si jeessee baa keetii haa godhate. Billiqa ishii godhe. Maal inni, maali wal loltan moo? Maaliif dhaqxee Sokkatu qirca narra. fidde? Sakkinarraatu. Lakki Natti abbaa. siqinatu. Lakki abbaa, akkasitti ta'ii Haa. tasgabbaa'e, maal inni? Ilmi kee sii ga'ee, kanaafuu maalaa goota ree, ilmi kee sii ga'ee. Na dhaanaa kaan, ajjeesaa kaa, ilmi kee sii Maal ga'ee. inni, maaltu uumame abbaa, maal taate, maal ati yeroo hunda yeroo hunda lola malee? Isin lamaan maqaa koo nyaachaa jirtu. Dhaga'i. Maqaa koo nyaachaa jirtu isin lamaan. Dhaqeetiin Otoo lubbuun jiru dhaga'i, dhaqeetiin qirca fidee dhufe. Kun mee rakkina maal qaba? Qaccabsa godhu. Ulee nama barbaachisa? Maal abbaa, dhiisi, maal? Akkam oole? Baga nagaan dhufte. Dhufte? Baga nagaan As dhufte. kenni mi'a kee. Nagaa maaltu jira sokkinarra? Yaa qaanii koo. Kennadhu. Yaa salphina koo. Inuman du'e. Inuman awwaalamee siin jedhe. Hinuman awwaalame. Kunuuti. Abbaa, maal taate? Abbaa, haati keetii fi obboleessi kee na ajjeesuuf ka'an. Harme. Na qaluuf Maal ka'an. gootan abbaa koo? Na qaluuf ka'an gaa. Maal gootan arme? Maqaa koo nyaatanii najjeesaniin awwaaluuf. Maal goone waan goone mee kunoo isumarraa waan ta'e sitti haa himu akka tokko tokkoon sitti haa Maqaa koo himu. awwaalanii fixanii ammaanatu isaanii hafa. Abbaa maal taaten jedhame maa inni rakkoon jiru natti himi. Maal gootan arme abbaa koo? Gaafadhu isa. Abbaa maal taate? Otuman ani jiru, otuman ani dhiirri mana keessa jiru gadi baatee qirca naa fiddee dhufte kun olaal daawwadhu tokko jedhe maqaa koo akkatti ishiin nyaatte. Kunoo laali gaa. Lammataa immoo dheengadda gadi baatee raawwateet uummata wajjiniin daagaa hojjenne jettee hiriira baatee daagaa hojjechaa oolte yoo gaafatan mana jiraa jetteen. Kunoo laali Kuni gaa. du'a. Harmee immoo Inni immoo ee maal rakkoo qabaree abbaa? Qirca fiduun maal rakkoo maal qaba? rakkoo qaba? Haa Maqaa si koo nyaatte. gargaarte maal rakkoo qabaree? Isa immoo kunoo gaafadhu. Kan isaa gaafadhu. Ati Akka immoo maal inni balleessite? gadi galoo ta'e. Ani waan hin balleesse. Imaatadhaan gurmooftee maaliif hojjatta? Biiroo keessa naa taa'iti. Ela waan teessoo isa kana godhaturra naa teessee sanaan kottu sanaan immoo bahi sanaan gali maan jenne ilan jedha. Ani hojii uumeetanin ijoollee hiriyoota koo dargaggoota walitti qabeetanin imaatadhaan gurmaa'ee kunoo akkan hojjachaa jiru hundumtuu baay'ee gammachuudhaan gara keenyatti dhufaa jiru. Abbaan immoo Mee kana gaafadhu kan. jedhu. Dhugaa. Ani kaay kanan isa barsiiseef kanaaf malee gadi bu'ee akka hojii hin taane hojjetuufi miti. Kanaafuu isa fuudhiitii deemi achi qe'ee yaa eegu gatiin qabu. Qe'ee si haa eeggatte abba. Anatti natti boonta miti ati. Hojii koo jaalatta miti abba. Maarree Intala koo nama guddaa sooretti sittan boona naan jetta miti. maarree otoo maqaa keetiin laal maqaan koo ka'ee fira keessatti ganda keessatti hundumtu maqaa kiyya kaasanii kan akkanatti na kabachiisan inni ilmi dhiiraa gadi na buusee gadi na awwaale. Abba ani kanan gaangee mirree sii bitee sangaa farda sii bitee. Yaa farda isaa maarree Waan meeqa kana si boonsaa jiru maal akkana jedhu beektaa garuu abba. Hojiin koo maal akka ta'e beektaa? Biiroo dhagaa biiroo keessa hojjettaa baay'een itti gaafatamtuudhaa miti ati. Biiroo keessa hojjetta. Hundaa beeka. Ani erga gaafa ati na barsiisteeti hojii biraan barbaanne. Imaataadhaan gurmaa'ee hojii xixiqqaarraa ka'ee tanaan amma kunoo sadarkaa guddaarra ga'ee of danda'ee sis boonsee kunoo amma abbaa ijoollee dargaggoota adda addaa hojii hin qabneef hojii uumee sadarkaa guddaarra ga'ee natti boonaa jirta. Obboleessi koos immoo Meetti naa himi yoo dhaga'e obboleessi koos immoo Kennaay. na hordofee ana fakkeenya godhatee hojii guddaa hojjechaa jira kunoo abbaa itti gammaduu qabda malee Akkam? itti gammaduu qabda abbaa. Aha. Atis akkana gurmoofteet akkasitti hojjettaa? Maarree. Ee abbaa imaataadhumaan si boonsaa jira kunoo. Dee dubbiin garagalcha taate. Amma sii galee abba. Egaa sii galee egaa maal goota? Afaaniin qofa miti kan inni sii jechaa jiru. Koottutiyyu isa nuti imaataadhaan gurmoofnee amma laal hojjechaa jiru. Ija keetiin argi. Yoos immoo sirra irra caala irra caala gammadda. Irra caala sii galees. Kottuti dhaqnee ilaallee nutis waan gargaaruu qabnu gargaaree jajjabeessuu qabna abbaa. Hin jettu Waanuma akkuma adeemnu Kottu abba. Meegaa jettanii ree? Ee kottu. Kottu. Kottu ijaan ilaaluu qabda kottu. Haadha badhaasa. Ee haadha badhaasa. Dhiifama siin jedha. Kottu kottu dhiifama. Qabadhu. Erga dhugaa taate kottu hin laallafe. Kottu hin laallafe. Ammayyuu amilee barbaachisaa yeroo tokko amilee kennaafi. Ammas